ፈጣሪ ሆይ ትዕግስቱን ስጠኝ jetti mucaan tokko. ፈጣሪ ሆይ ትዕግስቱን ስጠን፣ ለእኔ ስጠኝ ብቻ ሳይሆን ስጠን ለሁላችንም እግዚአብሔር። Ani yeroo tokko tokko maal akkan dubbadhu, akkamitti akkan dubbadhu, akkamitti akkan ibsu na dhiba yeroo baay'ee jechuudha. Mucayyoo viidiyoo asii olitti argitan kana biyyatti itti heerumtee, maal godhattee, maal gootee biyyaa baate gana. Te bakkaatti dubbiin kan boochu malee afaan hin dubbattu. Afaan hodhame har'a. Ennaa jedha. Erga biyyaa deemtee dadhabbii waggaa 7 lalsaamiin walitti illee qabadhe akkatti ni lacu. Dadhabbii waggaa 7 gixxim godhee nyaatee kan biraa fuudhee jechuudha. Yaa Waaqayyoo jettee har'a kun imimmaa isa mana mana gaguu buufti qophaa ilaalame, imimmaa ishee ilaalame, imimmaa mee gisee tokko tokko akka mana namaan bu'u isinitti miira. Imimmaa ishee ilaalame akka tasiitichitee amma furdatu naa bu'u. እግዚአብሔር ያያል jedhee namichi tokko. እግዚአብሔር ያያል ግን ዛሬ አይፈርድም። እቺ ደቂቃ ላይ አይፈርድም። እና dhugaa dubbachuufani bakka viidiyoo kana garuu dhiirri akka seenee ilaalu sin barbaadu, tarii yoo ilaale baay'een illee dhiironni nan hordofan. Yeroo tokko tokko isinitti himame, dhiira biyya keenyaa yeroo ilaaltan እግዚአብሔርን hir isin godhaa. Bichaan barbaadu jettanii jireenya biyya lafaati bara. Bichaan ta'u yoo jettani jireenya biyya lafaati. Bichaan ta'a jettanitti galtan isa akkanaatu isin mudata. Eessa dhaqxu, maal gootu? Wii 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 wii, amlaakii amlaakii, maaloo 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 maaloo. Tokko lama yoo jettan rakkoo hin qabu. Ala tokko lama yoo jettan rakkoo hin qabu, fakkeenya fudhattu. Kana isa kam fakkeenya fudhattu? Hundumti biyya lafaa cabbii yeroo roobu bakka sana hooni fakkeenya. Kan nyaatu bichaa, bineensa bichaa. Maalitti biyya arabaa kun nuti saaqame kanarratti gudiin nuti dhufe? Maalitti saaqame? Gaarummaa dubartummaa hoo dhabne hoo? Teessoo dubartummaa hoo dhabne hoo? Haadha manummaa hoo dhabne hoo? በኢየሱስ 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 ማን እግዚአብሔርን yaa nama kana booda mana godhatu, ani meesaaf hin bo'o. Yaa mana kana booda nama dubartii mana godhattu. እግዚአብሔርን dhiira ganaa fuudhu godhatti jettanii namanina. Isa 2, 3, 4tti ce'e. Isaanuu kan si bulchu seetee ce'ee dhufeetu ammas simarraas muuxeetuma kan biraatti ce'uufi. Maalitti nuti dhufee biyyaan baa kun dhugaa? Maalitti daandii nuu baname jenna? Nutti baname malee nutti wanti hin taane baname. Maal daandii nuu baname? Ifama dhiqaa namni fideen akkanumatti as kaa'e. Nutti baname, maal nuu baname? Kabaja nu jalaa xinneesse maal nutti guddise? Guyyaa nutti dhiphise maal nutti, maal nuu bal'ise biyyaan baa kun? Yoo biyya teenyes kana malli jijjiiramuu barbaachise garuu dhiifama naa godha. Biyyaan baa silan deeme dubara biraa laalee namni sagaagiluu yookiin immoo jijjiiramuu chiit jedhu baruuf seelinsaa jiru atakka wanti egaa olii akkanatti dhiisu akka akkanumatti ilaalaa olii eegi karaa ittiin waan sana gochuu deemuun dhiisu. ምን አይነት ፍርዳ ነው በጌታ? Maal keessa jirra? Bara maalii keessa jirra? Dhugaa Waaqa dubbachuuf ani nan bu'a. Warra kana dura waggaa 5 illee jiraatan, 6tti jiraataniif hin bo'aan jiru. Warra ganaatti galanii jiraatan. Barichi ammaati. Galtee mana ishiitti hammeenya kana. Boba'a keessaa gara boba'aatti, boba'aa gara boba'aatti ce'u. Biyyaan baa boba'a. Dhufnaan birrichi hin jiru boba'a. Gara gaayilaa yoo seente boba'a. Iddoo hin qabdu. Inni akka farda harree harroota faana oolee iddoo meeqa seen. Maal godhu ijoollee, akkamii akkamoo godhamu, baricha akkamitti jijjiiru? Amma mucaa kana laala. Kan ishii dhiiserraa የደደbii waggaa 7 muuxatee godhee muuxammoo ishii. Hin muuxe immoo ishee. Ani qoy seelii dhokatee akka Lusiifaritti hojjetu wayii jira warra akkas bakka imnetum keessa warra jiranis akkanum gochaa jira. Noormaal imnetiidhuma keessa ani imnetii qaba warruma jedhan keessa sinuma jira kun. Rigime warra hin qabneetu akkan godhata waja gamnaa warruma ameen jechaa oolantu mee kana gochaa oola. Ameen jechaa oolanii akka sa'aatii muka jala dallaa jala gonni waayifaa hin jirtu jala ta'anii dubara haala. Ishii kalee asitti gubanii asitti daandiitti eewutti godhanii laphee cabsanii dhuguma seete sursur jettee deemtee achi isuma seeti isuma seeti. Isaa miti baraa. Ani immoo yeroo baay'ee kan hin jedhu. Namni isin kalee dhiiftanii deemtan isaa miti of baraa. Orma isa kalee dhiiftanii deemtan isaa haatiif abbaan keessaniif obboleessi keessanuu obboleettiin keessanuu isaanii miti. Hey simuut. Barichi ammaati maal godhu dhugaa waaqaa dubbachuudhaaf. Hundi saw namni tokko dadhabee hojjetee fidee. Teeknooloojiin baay'atee ishaati manaas abbaan manaas haa hojjetu abbaan carraanii kameef haa hojjetanii jedhamee daandiin banamee karaa ta'e jennaan hamma muluma kibiriin teessoon ishi maal godhu ka maal jedhama akka kun mee waaqa sirfachiisuudha jireenya gaariin jedhamu. ኢየሱስ በጌታ በኢየሱስ qururiitti kan jiraattu kan dhidhiitamtu hudduu keessa. Ilame kalee amma fakkeenya amantalli kun otuma hin beekin otoo galtee ishi jedhaan ishi jedheeni maal godha seetan ishii sun yaadaa achi jirti ishii kana maal godha kalee biyyaan baa turte sirba hudduu keetti xaraga zalbaajii ishii fidde baal kenna harki jira surma akkana jechaanii bulchameetu mallee itumallee laaddoo lama jiraate akkana jechaanii bulcha dhugaa waaqa. Yookaan immoo yoo ta'e eege immoo maal keessa jiraatti? Kunuunee ishii keessa jiraatti. Maaliif birriin inni kalee ishiin ergite hiriyoota faan kutata murata irratti dhugaatii waan isa barbaachisu. እውነት እግዚአብሔር ይፈርዳል፣ ግን ይቆያል እንጂ እግዚአብሔር ይቆያል እንጂ መፍረዱ አይቀርም።